السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركفوني عندنا سلام ناتشو አላችሁ ኦፍ እንግዲህ ሁልጊዜ ጭቅጭቅ ነው። መቼም አንድ ቀን ደስተኛ ሆነን ካመጣ አንድ ቀን ደግሞ እንግዲህ ሀይሜ ከቤት ወጣለች። ቤት ወጣለች ሻንጣውን ሰብስባ ከዚህ በኋላ እኔ ሰው ጋር ማጣላት አልፈልግም፣ ማቋቋም አልችልም። ትናንትና ቤትሽ የምታስከብር አንቺ ነሽ የሚልኝ ሰው ትናንትና ደግሞ ሌላ ሴት ውሰጂኝ ቤት ስላት ይዞ መጥቷል። ፈጹሜ በፊት አንቺ ነሽ ቤትሽ የምታስከብሩ ይላል ፈጹሜ። ግን ዛሬ ደግሞ ተገልብጦ ላይ ሌላ ሴት ውሰጂኝ ስትል መጥቷል። እንግዲህ ከዚህ በኋላ ይሄን ቤት አልፈልግም፣ ራሴን ቤት አሁን ሌላ የሰው ቤት ነው የሚሄድ። በኋላ ደግሞ የራሴ ቤት ክራይ ወስጄ እመጣለሁ በጥሩ ቪዲዮ ብላለች። ጨክና ከቤት ወጣለች። ቡርኬም ስለምናት እምቢ ብላ ነው የወጣችው። ሻንጣን ሰብስባ ይቃቃቷል። እሱም ደግሞ በኋላ መጥቼ ወስዳለሁ። እሱም በቃ እኔ በልጅነቴ ለምንድን ነው በሽታ የሚሆነው? በልጅነቴ በሽታ የሚሆን አልፈልግም። እኔ ከራሴን ትቼ ነው የምኖረው። ከዚህም በኋላ ጭቅጭቅ ምንም አይፈልግም ብላለች። እሱም ህይወቱ የሚኖር እኔም ህይወቱ ይኖራለሁ ብላለች። እንግዲህ እኔ እንጃ፣ ሁልጊዜ እውነት ነው። ብሩኬ በውሃነት ይቀርባል። ሴት ሲቀርብ ደግሞ ሴቶቹ ሌላ ነው የሚያሳዩት። ይደብራል። ማል ጎደመጋ አንጎደሙ ቀቡ ኤጋ akkuma argitanii haymeen mana gadhiistee baatee jirti jechuudha. Aartee kan kaleessa akkuma argitanii intalli ani burkeen akka burkee argachuu hin danda'usi hin argadha jedhee si yaadu fuulduratti jettee jirti intalli kaleessa jechuudha. Isa sababa gootee amma yoomitti nama wal lolaa ta'a, amma yoomitti nama walitti bu'aa ta'a. Kana booda gaa kanumarratti haa dhaabatu. Kana booda ammaaf mana namaan deeman booda immoo mana kiraa fudhadhee xuru viidiyootiin sinii dhufa jedhee yaada. Kana booda ciqici namaa maaltu na dhaqatee ani ijoollummaa kootiin wantan dhukkuba horadhuun qabu of ta'ee natsinnatii firii argadhee jiraachuun barbaada jettee mana dhiistee shaanxaa fuutee baateetti qodaa waan nafeeruun jira. Isammoo booda fudhadha kan isheen jettee jechuudha. Nama dabbara baay'ee tokko dhugaa dubbachuu fi buleema kaa'eema buleema caalaa dhufa malee wanti qannasaa jiru hin jiru jechuudha. Ijoollee kana lamaanii baay'ee tokko nama dinqa. Yoo har'a nagaa ta'anii kolfanii dhufanii boruu lolaatiin waatu jidduu isaanii gala. Yeroo hunda ta'e fatanaan jidduu isaanii kuni dur dandamatanii warra darbanii saayitii kana gaanii amma immoo dandamachuu dadhaban natti fakkaata. Hundumtuu wal dhaggeeffachuun walii dhagahuu didanii jiru jechuudha. Tokkumti wal ashannafuu dadhabeera jechuudha. Akka kanaan mana kana dhiistee baateetti bo'aa burukeetti marama biraa baatee deemte abbaan argee dhufee manatti onnatti galee gizee hunda na jeequuf hin qabu. Kanaaf immoo maaltu ani yeroo hunda dhukkuba waradhaa kanaafuu fataa jedhee jiraachuun barbaadaa jettee jechuudha. Kan kaleessa mana kee ati kabanye eenyu dhufee si haa kabajuuf kannaan jedhee deebee immoo fuula natti qayyaratee dubartiin mana nageessi jettu fidee dhufee natti jettee fatsumee himattee jirti. Fatsumeen kaleessa ati mana keen kabanyee namni dhufee mana keessii kabajuu hin jiru annaan jedhee har'a immoo fuula natti qayyaratee jira jettee himattee jirti. Fatsumeetiinis dhugaa qabdi. Achirratti haymeen dhugaa qabdii jechuudha. Fatsumeen bu'eekiin burukeefis haymeefis waan gaarii hin hojjenne jarri lamaanii jechuudha. Waan gaarii hojjetaa hin jiru. Yoo namni na agarsiise burukee tokko otoo namni fakkeenyaaf nan ajjeessa jedheeyyuu amma fakkeenyaaf na agarsiise anuma jedhe abbaa argee mana namaa deemanii agarsiisuun nooriidha jechuudha. Dura gaafatanii eeyyamsiisanii bilbilanii mana jirtamoo mana hin jirtu nama si barbaada jedhanii gaafatanii mana namaa geessu malee
akkuma kanatti namni yoo na geessi jedhee abbuma arge geessanii manatti agarsiisuu miti. Geessanii karaa buusuu miti. Achirratti dogongora Butsumeenis beekinis dogongora guddaa qabu yeroo hundaa. Kanaafuu amma kunoo mana dhiistee baateetti baga gammaddan maalumaaf iyyuu warri harka rukuttanii halkanii guyyaa irra dhabdanii takka afaan Amaariffaa Ingilizii malee afaan Amaarinya hin dandeenyu jettanii warri afaan Ingiliziitiin taphaa turtanis galatooma sinii milkaa'ee jira wanti isin yaaddanii hunduyyuu dhugaa rabbii maaliifi homaa miti ofuma miitanii waan tokko nama miitanii jechuudha. Haimeenii fi Burukee yoo rabbiin kan waliiti ta'e isaan yoomiyyoon immoo waliiti. Yoo rabbii immoo silumallee waliin goonee ta'e walumaaf hin goonee jechuudha. Garuu immoo ufuma keessan ommiitanii ufuma keessan dhukkuba horattanii akkasii halkanii guyyaa iyyitanii sagaleen keessanuu dhugaa rabbii gizee haasoftan gadaba godhadha. Wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Maaliif dubartii taanee bitee kana gastii irra gallee amma nu dhaawuzu billaahi min sheexaanaa. Dhugaa rabbii sagaleemtu dhiirroo akka kanaan iyyuu jechuudha. Akkasiin iyyitan kana dhiirruun iyyuu jechuudha. Andaanዲ ጊዜ ገደብን ይኖራችሁ እውነቴን ነው የምላችሁ። እንደዚህ ገስት ገባችሁ እንደዚህ ትጮው እንደዚህ ብትጫጫ ድምጻችሁ ራሱ ያስፈራል። ወላሂ አንድ ልጅ ካልገደል ያላችሁ ካልሞተ ያላችሁ እሱ ሰው ነው አላችሁ እሱ ደግሞ ብላችሁ ደግሞ ቅዱሴ ጋር ወዳደራችሁ ቅዱሴ ጋር አወዳደራችሁ ማለት ነው። ብሩኬና ቅዱሴ እሱ መቼም ኔቴ ነው የምላችሁ። እሱ እናንተም ታውቃላችሁ። እሱን ሁሉም ነገር አላህ ሰጥቷል። ሁሉም ነገር ለምን እንደዚህ አላችሁ እሱ አመራለሁ ሁሉም ነገር አላህ ሰጥቶኛል አልሐምዱሊላህ አለ። እውነቱ ነው። ሁሉም ነገር አላህ ሰጥቷል። ምን ታረጋላችሁ ታዲያ? ምን ይላል እንግዲህ? ለምንድን ነው እንደዚህ ያለ? ቅዱሴ ጋር ልትወዳደር ነው። ይወዳደር። የቱ ነው ያንሳል? አላስም ማንም ጋር አላንስ። እሱ መርጦ ወዶ ፈቅዶ አላህ ሁሉም ነገር ሰጥቷል። እውነቴ ነው የምላችሁ። ስለዚህ አታጫጩ። ስለዚህ የማይሆን ነገር አትናገሩ። እናቴ አንዳንድ ጊዜ እናት ትሆናላችሁ። ከእናቱም እናት ብቻ ሳይሆን ልጃችሁም ልጅ ላያችሁ ያያችሁ ነው እንደዚህ የምትሰደቡት ጠዋት ማታ። ልቡን ውስጣችሁ ምን ላለን እንግዲህ የኛ በጾሙም አንረፍም አላችሁ። እንግዲህ እንደፈለጋችሁ የምታረጉት የምትቀነሱ የምትጨምሩም የለን። ብሩኬን ሰደባችሁም ሃይሜን ሰደባችሁም፣ ብሩኬን ዝቅ አረጋችሁ ሃይሜን ከፍ አረጋችሁ፣ ሃይሜን ዝቅ አረጋችሁ ብሩኬን ከፍ ካረጋችሁ ምንም እናንተ ምንም ውጤት አይመጣም። ምንም የምታረጉት ነገር የለም። እነሱ ራሳችሁ ነው የምትጎዱ እንጂ እነሱን ጎድታ አሁን እንጃ። በርቱ ማንኛውም ማሊፍ አረብስን የረስ በል በቃ ሚን የረሴተን የምትይረ የሚደምነ እኒ ጀቹዳ ዋን ተኮ ሃይሜስ ገዲ ጎተኒ ቡሩኬ የኦል ጎተንስ ዋን ተኮ ወንቲ ገዲ ፊደኒ ሂንጅሩ ጀቹዳ burukee gadi gootanii haimee yoo ol qabdanis waan tokko jireenya isaanii irratti ammasin miidhaafinne akkas isaan goonee akkas goote akkas jettuun ufumaa miidhaa ofitti fidan. Dhugaa rabbii ufumaaf baqa ufuma keessan ommiitan waan facaastan kana ufuma keessaniif deebitanii haammattu malee wanti nama gootan hin qabdanii jechuudha. Gizee tokko immoo ufuma keenya too rabbii keenya sodaan ufuma keenya too of taazabne isa namni nu taazabu caala ufuma keenya too of taazabne bareedaadha. Ufuma keenya too galgallee of ilaalle maaliin hojjetaa jira ammanii naamala amma kana haasa'uun wayin immoo bakka kanatti yoo argamillee gorsaaf malee akka kanaaf waan hin taaneef naamalaa jedhaati ufuma keessan of hubadhaa of ilaalaa otoo namni isinitti himu otoo hin ta'in jechuudha. Maaliif namoonni gurguddoon bakkatti argaman jira hin argamini miti. Garuu immoo bakkatti namni yoo dogongore nama gorsan akka abbaa ta'anii akka haadha namaa ta'anii akka se'a ture isaan keessan kun jechuudha. Isin immoo sa'iistaniiti waa biraa keessa galtanii akka ijoollee sabiyyii akka waxxaatii baqa yoo nuti hin ajjeesne yoo nuti sammiinee jechaa jirtu jechuudha. Kanaafuu yoo rabbi nama miidhe malee ilmi nama miidhe waan tokko nama hin godhu. Yeroo keessanii waan hin taane irratti fixxanii hin gubatina. Maalumaafuu baga gammaddanii kunoo kaawwan keessanii kanadha. Jarri gaa mana gadhiistee baateetti kana barbaaddu miti isin yeroo hunda isheen adeemtu haadhiistuu jettanii handhaamtanii fi kanadha. Isheen isinii dhageesse mana dhiistee baateetti
Maalumaafuu nageenya rabbi isinii haa fidu jenna. Abshira darbiti guyyaan kuni hin darbinee fi han darbuuf waan hin darbineen baasina dhugaa rabbi yeroo kun hin darba jechuudha. Maalumaafi guyyaa tokko rabbiin nageenya buusee hundumaa buusee walitti deebisuu danda'a jarallee. Waan akkasiitti isiniin jedha uummata qaalii kan dhaggeeffattaniif hundi keessanuu galatoomaa isiniin jedha. Viidiyoon koo har'aa kana fakkaatti. Egaa Haayimiif Burukeen mana dhiistee gadi baatee jirti. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbii kanarraa kana. Waanuma miidiyaa kanarraa yeroo hunda taa'iif ka'ii dhaabii kana isheenis galmaan geesse fakkaata. Baay'ee nama dabbara. Jireenya Burukee keessa immoo dubartoonni dhuftu diraamaa fi yeroo hunda gufuutti taatii jechuudha. Dhugaa rabbii yeroo hunda kan isheen gufuutti taati.